السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما حركفوني أمة قالي جرتني نجاكي سني أكم قدان أورمودانا ما شاء الله جرتني ديناتشو سلام ناتشو الله جوي متينا لينجدي الرف إنجدي إنجدي እንዳያችሁ ነው የተለየ ስሜት ነው አለ ያንተ ትላለች እቺ ደግሞ እንግዲህ የተለየ ስሜት ምን ማለት ነው? ብሩኬ እኮ የውሃነቱ ሁሉም ሴቶች ሁሉም ጎደኞች እሱ እንደ ኢት አድርጎ እንደ ጎደኛ ኖርማል ጎደኛ አድርጎ ነው የሚቀርበው ማለት ነው። ሲቀርቡ ደግሞ ምን ያደርጋሉ? በኋላ ላይ እሱ ሲያዩ እሱ በቃ ጥሩ ሰው ስለሆነ ሲንከባከባቸው ወደ ሌላ ነገር ነው የሚፈልጉት እነሱ ሁሉም ሴቶች። ይሄ እቺ ብቻ አይደለም፣ ሊንዳም አይታችኋል፣ እቺም አይቻት ብዙ ናቸው። ስለዚህ ብሩኬ አሁን ከሴት ርቅ። አንተ ውሃነትን አይቶ ህይወተክ ሁል ጊዜ እየበጠበጡ አሉት እንደዚህ ጎደኛ ነው ብለህ የምትቀርቡ ሴቶች ነው። እውነቴ ነው የምልህ። እቺ ግን ለጎደኛ ብላ ስትቀርብ በፊቱም እንደ ጎደኛ ሳይሆን አንተን ፈለጋ ነው የቀረበችው። እሷ ያስታውቃለች፣ እሷ ሙሉም አይኑም ያስታውቃል። ብሩኬን ተፈልጋለች በፊቱም ብዙ ሰው ያለ ነው። ግን አንተ ያላገባከም እንጂ እሷ ሃይሜን ከህይወተክ ያስወጣ ራሱ ደግሞ አንተን መቀማቱ ነው የምትፈልገው እሷ የምትፈልገው። ስለዚህ እሱ ደግሞ መቼም አይሆንም፣ የሚሆንም አይችልም። ብሩኬና ሃይሜ ሲለያዩ ቢሆንም አይሆንም እንጂ አንቺ መቼም አትመኝም፣ አታገኝም። ብሩኬ ከንቱ ልፋት ነው። ስለዚህ ወደ ራስሽ መለስሽ። የኛ ደግሞ በኦሮሞዳን ውስጥ የማይሆን ነገር አንናገርም የኛ። ስለዚህ መለስ በይና የነሱ ህይወት ውጪ፣ ቀጥ ብለሽ ውጪ። ህይወታችሁ አትበጥብጭ፣ አታገኝም። ከንቱ ነው ልፋት ከነፈካታ አከናፍዩ ሳርገቹ እንደንደሱ ወንታ ሳናርገኔፊሞ jara lamaan jidduu galtee girrigirrii wantati kaastuuf hin qabu. Nam tokko ilaachi isaa akka goddanyaa akka obboleettiitti yoo namatti dhiyaate akkamiin deebisee ጊዜ gabaabduu keessatti gara fiqiriitti qayyaramuu danda'a. Nam tokko እኮ yoo dhiira isaa ta'u dubartii isaa ta'u goddanyaa jettanii yoo itti dhiyaatan jechuudha. Akkamiin gara biraa keessa galtu argamu? Goddanyaa jedhamee itti dhiyaatan miti, gara biraa keessa akkamiin galan? Sunumayyuu ጊዜ itti dhiyaatte ብሩኬት ወላሂ ማለ akka goddanyaatti miti kan itti dhiyaatte jechuudha. Kan isheen itti dhiyaatte barbaaddeetti isheen hin beekama. Fuuluma isheerraa hin ifa durumayyuu dhugaa rabbi hinma ifaa jechuudha. Eeggadde gaafa yuutuubii banee Burukeen kennuufi baay'ee tokko hin barbaanne yuutuubii sana. Garuu warri yuutuubiin banamuufi dhugaa rabbi gammachuutiin lafa balleessu. Maaliif wanta hawwameen argamnedha wallaahi. Isheen garuu utuubii bantee naalaata toon ta'in gara Dubaayii nageessita jedhee yaada. Kan isheen jette hin gadda jechuudha, gammachuun qabdu. Ammas immoo isheen jettu gabaabduu keessatti nama akkasiin argadhu, nama xuruudha. Kanaafuu akkanarraa fagaattu hin barbaadu kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Haimeetiin maal jechaa jirte ammallee hin sobdaan fakkaatta malee hin jaallattu. Nama akka kanaa immoo ani immoo natti dhiyaate nama gaarii wanta ta'eef nama akkasii boruufuu har'aafuu argamu wanta ta'eef akka inni narraa layyaamuun barbaadu. Ati immoo sobdee fakkaattaa akkan isheen jette deebistee jechuudha har'a. Burukeen immoo baay'ee jireenya keenya keessaa jedhee isheetti meeraa jechuudha. Hin ta'uu jedhe. Ta'uus hin danda'u, hin ta'uusi. Aniif akkuma warra kaanitti yaaddu sitti yaadde malee yoommoo wanta sitti yaadde akkuma obboleettii kooti jedhee waanuma akka ilaasha gaarii si ilaalee sitti yaaddeetti ati yaada hin taane keessa yoo galteete dhiifatamaa jedheera asirrattis. Isheen isan barbaadu ani qallaalitti waanis isu miti kan isheen jette jechuu jala murte. Inni immoo sitti meen jira akkati jireenya koo keessaa baatu. Ishee jiniin ani jalqabneerru qabna. Ishee jiniin waan baay'ee deemneerru qabna. Kanaafuu baay'ee jireenya koo keessaa yoommoo ani waan gaarii ta'us badaa ta'us ani kifuu ta'e namatti dhiyaachuun barbaadu. Maaliif nama nama wanta ta'eef nama immoo akkuma namaatti itti yaa'ee akkuma natti dhiyaatetti gaariitiin gaarii makootiin itti yaadda malee hamaa ta'e itti yaaddu hin barbaadu. Nam tokko kana keessatti immoo kun uumama jedhee miti ani itti yaaddu akkuma obboleettii goggodhee ofii koo ani haimeejinii laayifii irra hin jira. Akkamiin osoo kana keessa jiru dubartii han biraa barbaada. Ishee immoo haniin fidee fi
parankii irratti goonee yoo dubartii na biratti argitu deebuu natti barbaaddi gara kootti malee yoon kanaachi ishii jettee harkanaan laattu. Kanaaf jedheen parankiif jedheen fide'anii qannaatee dhuftee natti deebiti jedheenidha. Garuu immoo kana keessa na gargaartee dhuftee as geessee macarrashaa irratti asi jaalladhe jira ani qallaalitti si dhiisuu isheen jettu kabbaadidha. Dhugaa rabbi kabbaad. Ayya ay ani ጊዜ tokko dubartiin dhugaa rabbi akkamiin dafaramee amma ana kalabati siidha jechuun dhufe mamma. Dura dhiiratu nama gaafata ta'a. Innamaa kun dubartiitu gaafachuu ta'e yaa rabbeetii na jaanu baasi wallaahi. Akkamiin nam tokko otoo nama barbaadin nama jaallatiin ani si jaalladhe otoo jechi otoo Burukeen meedaa jiraate homaa miti meedaa wasanii jedhu fiqireenyaa ta'uu hin qabaanne jechuu kooti. Otoo nama fiqireenyaa hin qabaanne ta'e haa ta'uyyuu otoo namni laayifii irra jiru otoo argitu waa kana jidduutti dhuftu dhugaa rabbi akka jette amma min sobdee fakkaata boota isaaf hin qabdu gizenni miidhamnu gizenni cinqamu gizenni dhukkubsatu gizenni si jala deeme si kadhatu eessa jirtaa gize sanatti immoo ani anatu bira jira. Kanaaf nama akkasii nama gaarii hin argamas jedhee yaadu kanaaf ani immoo isa dhiisuun barbaadu ani isheen jette jala murtee jechuudha. Nama gaddisiisa. Burukeen kan inni xiyyaatu nama gaarii akkuma isaatti dubartiitti miidhuun barbaadu ija gaariitiin ilaala. Dubartii fi kabakki biisa godhu kana mi'eeffatanii kana ilaalanii jechuudha. Waan hin taane asaabu isarratti deebanii jechuudha. Inni fuuldura isaa hojjeta. Inni hamaaf otoo hin ta'in wayin immoo kifuuf otoo hin ta'in bakka akkuma obbolummaa akkuma gooddanyaatti ani inni godhuufi jechuudha yoo godhes. Garuu immoo isa kana maal godhuu dhiirri akkasii hin jiru jette isheen argadhe jedhee si yaadu boorus ammasii. Kanaafuu Burukee kan sitti himamu dubartii hunda amanteetti siqi. Wanti ati farankii fiddu hundumti ishee deebitee siin jaalladhe jettee haimeef siin jireenya keessan kun akka kanatti baxabbatu irraa kan hafe tokkumti nagaan dhuftee nagaa walitti siin araarsitee jireenya keessaa baatee hin qabdu. Isheen duraas akkasitti si gubaa turtee lola akkamitti ji'a meeqarra turtanii ji'a 3 muluu isaa booda parankiidhaan hojjedhe jettee duubarratti gaafa caanaan itti baa'atu sin jidduuti baate liindaanis jechuudha. Caanaan irratti baa'ate. Kunis immoo akkasuma fidde ati deebitee gara biraatti jijjiiramte. Maaliif immoo kanaaf isheetti agaame bee haimee Burukee waliin galan mitiire sana keessa faayidaa argachuuf sana keessa Burukee argachuuf inni isheen maraachaa jirtu jechuudha. Haimeen gizema hunda karaa bantii obsan qabdu obsiteen ilaaltu waan tokko ooma kaatu ka'uudha jechuudha. Kanaaf isheen immoo faayidaa bakka sana argite bakka isheen isan jaallattu hin sobdii anatu ta'uu fi qabaa kan isheen jettee har'ayyuu jetteetti. Ati sobda malee isaaf miti. Hin sobda hin jaallattu jetteetti har'as jechuudha. Isheen tokkos akka jechaa turte duras hin sobdi malee hin jaallattu sobdeeti akkasa gooti malee jetti isheen sunis. Kanarra immoo dandamattee waan hunda gootee haimee gara manaatti deebi'iiti akkuma duraatti gaafate akkuma duraatti gaarii tees badaa tees akkuma duraatti obsitee waan hundaayyuu as geessaniitu lamaan keessan bu'aa baay'ee keessa dhugaa rabbi. Bu'aa baay'ee akkamiin jedhamne keessa as geessistanii kaatanii waan xiqqoo tokkoof irra bahuu gizee irra darbuu dadhabdanii homaa miti. Deebitee gara mana keetti eenyuuf jettee mana kee dhiistee baata mana keetti deebitee waan jiru Burukee jiniin haasoftee as takaakalattee duuba fuuldura dhaabbattee gaafatu qabda malee baqattee akka kanaa miti. Akana baqattee miti. Kanaafiyyuu waan akkasiiti ይደበራል ወላሂ። አንዳንዳችሁ ደግሞ ምክር የሰው ምክር ሰምተሽ ነው እንጂ እንደዚህ አትጨክንም ስላት ብሩኬ የሰደባችሁት አላችሁ ቦቲ ምናምን ምን አላችሁ ደግሞ አራ ፈጣሪ እንግዲህ ስራችሁ ውስጡ ወላሂ ሁልጊዜ እናንተ በቃ ምግብ ነው ስድብ እናንተ ምግብ ነው። እሱ ደግሞ ለምነዋል አትሳደቡኝ አንድ ሆኑና እኔና ሃይሜን አንድ ያደርጉ በአላህ በዚህ ጾም ውስጥ አትሰድቡ ብለዋል። ማን ይሰማል? ማን አማነቱን ይወዳል? አማነቶቹን ትወዳላችሁ? እውነት አትወዱም እናንተ አስመሳይ ሁላ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ከናፍዩ ወር አይማቶኒ ኬሰን ጃለተኒ በዚህ ሳይቲ ከነ ኬሰቲ ቶኮታቲ አካኒ ሃይሜን ቶኮታ ነው ጎዳ ኑን አነስቴ ሃይሜቴስ አረብሲና walilleen arrabsiina adara jedhee isin kadhatee jira wanta ta'eef haadhasaa gadi hin galgashiina haadhasaas hin arrabsiina. Yoo aymaanotii keessan jaallatu ta'e yoo dhugaa rabbii sodaatoo ta'e haadha namaas gadi hin galgashiina haimees gadi hin galgashiina Burukees gadi hin galgashiina.
kan haimeen jaallatte warri haimee jaallatan haimeen jaallatte jaalladhaafi warri burukee jaallattanis kan burukeen jaallatte jaalladhaafi wanti sinirraa hir'atu hin jiru. Wanti sinirraa hir'atu hin jiru dhugaa rabbi yoo keerii dalagachuu barbaaddan yoo immoo rabbii keessan sodaattamte kabaja waan inni jaallatu jaalladhaafi waan isheen jaallatte jaalladhaafi jara lamaan jiddanii jaltanii yoo jiraan baxaxanii jara akka addaan baa'u wanti sin argattan hin jiru jechuudha. Wanti tokkollee kanaafuu bu'aan argattan yoo ta'eefi sooma kana keessatti illee rabbiin sodaadhaa isinii jechaa jira. Yoo dhugaa rabbiin sodaattanii haadha namaallee tuqiinaa keerii dalagadhaa namas tuqiinaa sa'aatii kana keessatti sa'aatii nama wallolee walirraa fagaatee walitti araarsanii malee nama arrabsan miti. Kanaafuu nama gadi jedha sakanni jedha sooma kana keessa waan hin taane akka dubbannullee nu taasisiina. Amma dandeenye arrabni keenyi akka waan hamaan baasne barbaannaan dhugaa rabbi iddoo miidiyaa kanatti dhufnee dabalamnee hangoo nuu qabnu waan akkasitti isiniin jenna uummata qashtii waan dhaggeeffattaniif galatooma.